Biyyaaf kadhannaa. Kun ituu ganama ganama kana amala nuu ta'e iyyuu baay'ee nutti tola. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Maaliif amma sa'aatii kana biyyi keenya baay'ee jeeqamaa sababa jirtuuf. Kaabisaaf, kibbisaaf, lixiif, ba'ansaa oliin isaan beekamu. Giddu galeessa duwwaati xinnoo ishee unitti waan dhufee hin buunee fi badaama nutti hin fakkaatu. Warri kaan garuu ala bulanii ala oolu. Warri kaan garuutu qabeenyaa qabanii rakkina guddaa keessa jiru. Konkolaataan hin jiru, maaloon hin jiru, maalti hin jiru. Namni rakkina guddaa keessa jira. Iyya guddaa iyyaa jira namni. Kanaafi daqiiqaa 2 kan hin caalle harka keessan kaasaa oolu. Waaqayyoon kadhadhaafi. Haleluuyaa. Akkasitti toletti Waaqayyoon kadhadhuufi. Akkasitti toletti yoo dhuguma sitti dhaga'ama ta'eefi Waaqayyotti dhiyeessi, Waaqayyo hin dhaga'a. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Haleluuyaa. Sagalee Waaqayyoo keessaan Isaayaas boqonnaa 49 lakkoofsa 16 irra isa jiruun, 15f 16n dubbisa. Waaqayyo immoo haati mucaa ishee isa harma hodhu irraanfachuu hin dandeessi. Mucaa ishee isaa ofii deesseef hin ooyituu ree? Utuuma isheen isa irraanfatte iyyuu an matumaa isin irraanfadhu. Kunoo, an barruu harka kootii irratti si caaffadheera. Kellaan inni dhagaadhaan ijaarame yeroo hundumaa fuula koo dura jira. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Irra deebi'ee dubbisuu jecha kana. Isaayaas boqonnaa 49 lakkoofsa 15f 16. Waaqayyo immoo haati mucaa ishee isa harma hodhu irraanfachuu hin dandeessi. Mucaa ishee isa ofii deesseef hin ooyituu ree? Utuuma isheen isa irraanfatte iyyuu an matumaa sin irraanfadhu. Mee Waaqayyo nan irraanfatu jedhaame. Jabeessaa, Waaqayyo nan irraanfatu jedhaame. Lakkoofsa 16 irratti immoo kana jedha. Kunoo, an barruu harka koo irratti si caaffadheera. Kellaan kee inni dhagaadhaan ijaarame yeroo hundumaa fuula koo dura jira jedha. Haalleluuyaa! Waaqayyo si beeka, obboleettii koo. Waaqayyo si beeka, obboleessa koo. Mee iyyaati, Waaqayyo na beeka jedhaa. Jabeessaa, Waaqayyo na beeka jedhaa. Waaqayyo biyya keenya beeka jedhaa. Haalleluuyaa! Maqaa Gooftaa, maqaa Yesuusiin, yaa Waaqayyo abbaa keenyaaf gooftaa keenyaa si kadhanna. Waa'ee biyya keenyaa dabarsinee harka keetti laanna. Maqaa Yesuusiin nagaan kee biyya keenyaaf adeebi'u. Nagaan kee biyya keenyaaf adeebi'u. Hafuurri nagaa namaa laatu biyya keenyaaf adeebi'u. Wanti biyya keenya irraa fuudhame, ulfinni biyya keenya irraa fuudhame, maqaa Yesuusiin biyya keenyatti adeebi'u. Biyya keenyatti adeebi'u. Biyyi keenya Iikaabodiin ta'eera. Iikaabod jechuun ulfinni Waaqayyoo fudhatameera jechuudha jedha. Yaa Waaqayyo, ulfinni kee biyya keenyatti adeebi'u. Ulfinni kee mana keenyatti adeebi'u. Ulfinni kee biyya keenyatti adeebi'u. Mee namoonni hundumtuu akkana jedhaa, maaloo guddisaati. Maqaa Yesuusiin ulfinni kee biyya keenyatti adeebi'u jedhaame. Ulfinni kee biyya keenyatti adeebi'u jedhaame. Ulfinni kee biyya keenyatti adeebi'u jedhaame. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, waan gootuuf galanni siif haa ta'u. Tokkoo tokkoo keenya nu gargaari. Biyya keenya gargaari. Biyya keenya gargaari. Biyyi keenya jeeqamuu isaan barbaannu. Namoonni akka isaan, yaa Waaqayyo gooftaa, dhiigi isaanii dhangala'u hin barbaannu. Akka lafeen isaanii cabu hin barbaannu. Akka nagaan deebi'u barbaanna. Maqaa Yesuusiin biyya keenyaaf nagaan haa ta'u. Biyya keenyaaf nagaan haa ta'u. Inni dhiiga dhangalaasu haa qabamu. Hafuurichi haa qabamu. Jawwichi haa qabamu. Jawwichi haa qabamu. Galanni siif haa ta'u. Tokkoo tokkoo keenyaa wajjin ta'i. Ati nu gargaari. Ati nu gargaari. Ati nu gargaari. Barruu harka kootii irratti inni isin qirixadhee jira. Isinan eega. Balbaloonni mana keessanii fuula koo dura jiru jedhamee akkuma caafamee jiru. Maqaa Yesuusiin tokkoo tokkoo keenyaa wajjin ta'i. Tokkoo tokkoo keenyaa wajjin ta'i. Tokkoo tokkoo keenyaa wajjin ta'i. Hafuurri ganama kana, yaa Waaqayyo gooftaa, akka nuyi waaqeffanneef sammuu keenya irratti darbatamaa jiru immoo maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Mee jabeessaa, maqaa Yesuusiin jedhaame. Hin dhaga'amu, maqaa Yesuusiin jedhaame. Hafuura jawwee waraanneerra jedhaa. Maqaa Yesuusiin jedhaame. Hafuura hamaa waraanneerra jedhaa. Hafuura hamaa waraanneerra jedhaa. Haleluuyaa! Daqiiqaa kanaa kaasee. Yaa Waaqayyo, hafuura keen ala hafuurri hamaan wanta tokko hojjechuu hin danda'e. Maqaa Yesuusiin harki kee duwwaan gubaa'ee keenya kee deddeebi'u. Harki kee duwwaan amantoota kana haa argatu. Harki kee duwwaan tokko tokkoo keenya irraa haa dhufu. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Gooftaa, maqaa Yesuusiin. Eebbifamaa.